Yaa Faaxumata Zahraa. Maasha Allah. Haadha Bilaal. Khalid. Yaa haadha Bilaal. Ay maa kushaatii wallahi ni bareetti. Dirqi. Silaa xiqqoo ija gurguddoo qabaatte egaa. Akkatti rakkoodhuma ijji tee xiqqoodha. Ati duraanuu akka waan an jettu beekee sila akkana godhe bara. Makshaati haadha Bilaal. Yaa haadha Bilaal. Ah! Haadha Khalid jeje. Mucaa maqaa Bilaal baaftaaf himi. Khalid. Fa haadha Bilaal, haadha Khalid, haadha Umar, haadha Muhammad. Bala maa guyyaati. Amma na rakkaati jiddu walla. Mee taaf taaf godha guys. Haadha Adil. Hmm? Hooy. Guys, ta maali Garuu haadha gurraachi? Bilaaltu sirraa deema. Maali gurraachi? Dhala nama rafuu deemti beekta isaa tana gizee nama dubbistu. Biyya alaa. Gizee TikTok irra live hojjetanii hojjaasu anaan rafaniiti haga isaan kanneen hirribaa ka'uu hin danda'u. Dhiyoon tana ishee aliyyiin na keessaa baase dhalaa dila takka. Hai. Ayima. Eessaan akkamitti akkas ta'e? Sitti mul'adhuun isaati. Nama narra bareedaa waan yeroo hedduu ijaan agartuuf ibsaan narra bareedaadha. Garuu dhaggeeffadhu an kana ajaa'ibe. Akkamitti dhiira keessa dubartiin seentee irraa ni ta'a akkas? Itaa jechuun akkam? Haa isinumaa warri nama keessatti dhiira keessa seenee akaawwii keessa gurguru. Abaaboo afur. Kun nyaata malee nuti nyaannee hin beeknu bar. Gizee hunda gizee quraana qaraamu. Aboo kun amma shaalii dawwala. Dhaluma of keessaa baasaan oollu. Hay. Guyyaa rabbiin qabu kanarra takkafaa bahi hin bahu naa taate maaliif asumatti inni maarree gurguradha. Naa taatee jirti. Bitaan bahi hin bahu daaraa na daaraa keessa hin bahu naa taate. Wanni akka dhalatti. Mirindaa koo mirindaan tun dhugaa godhachaa jirti. What is love? Sadiin baay'isa. Mirindaa giiftii akkana naan kan hin jaartee jilna wal lolchiisin. Giiftii naa kan itti lubbu lubbuu kana sinnaa kan. Sadiin wal gargaaraa faamiliin. Himaa kushaa idaatiin tun bareeddudha dhiifama wallahi. Afoona illa. Maal ta'e gurbaan maal jechuu barbaadde atiin tun bareeddudha jechuun. Sila maal ta'e gurbaan sila maal ta'e gurbaan wayyoo. Na rakkaa. Qoy ati eessa jirta? Finfinnee jirtaami? Yaa maayee amma addaamuun jiran. Gaayis sadiin wal gargaaraa gaa nun tuffachiisinaa wiinii 15 qabna. Hay. Wiiniitti 15 dhugaan. Ee Waan dibxaa dhiirti haa dhuftu ta'uu wiinii tana balleessitu. 10,000 harkachuu qabda wiinii kana balleessuuf. Gaabbittoo Arragaa wal qaarsinus 10,000 qabaachuu qabda jedhan. Yookaan akkami niitoorkiin biyya keenyaa kun guddaa bada qabee dida. Ni balleessita ni balleessita. Sanboota wiinii siif hisaabte 16 sii taate. Anta hisaabni tiktookii si galee ati bar daftee waa barattaa wallaahi maashaa Allah. Maa kushaati maa kushaati. Bar silaa bar naaf isiitu. Hmm? Guys, 1000. 10,000 see lubbu. Thank you. Thank you. What is people? Sila naaf himaa kita nabbar. Eessa jirta qoy gaafa nan dardara sanatti? Zamaanu 10,000 harkachuu qabda. Yaa Rabbi kiyya waan biraa natti haasofte. Oromoo yaala. Oromoo wajjin taphachuun barma shakka. What is people? Sila faranjii taate no problem. Yeah, that time is very good time. Naam naman jedhu. Ay zamaanu. Guys, wal gargaara akka nu jala hin banne. Amma eessatti balleessetti? 10,000 harkachuu qabda tiimi uummata keetitti. What is people team? Giiftiin babbareedduun akkanaa tun eessaa dhufte qoy what is people thank you mirindaakko. Way bukkura. Ah. Balleessi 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 zamaanoo. Zama. Balleessaa jira. Najjeessuu deemti yaa Rabbi. Anuma beesa. Nan balleessa eessaan an bakka tuqee hin beeku wallahi. Sinaan jetteetuma na rifachiiftee amma ishitti isaa bamoonatti. Balleessuu wallaaltee baate. Akkam godhan bakkan dhabee baran ni rifadhe. Ni kobaltiyyan. Way bukkura xiyyatan. Ah way mirinda. Tap tap godhaa hundi keessanuu. Amma garuu 3000 yoon harka ni balleessa. No. Lakkuma oloo deemtuun qannasaa deemti gaa'e. Ayi lakkuma oloo deemu qannasaa deemti. Winii 20 sitti taanaan leenca makiinaa diimtuu. Yoo 20 sirra taate atu fayyaan qabdu. Taa'anii dhufanii amma miira keessa galaa jiran hawaasni kun maaki. Haadha Bilaal. Hiriira keessa galanii kiyya dhufarree guys wal gargaara. Haadha Bilaal, akkami gurbaan nagaa qabaa? What is people? What is love? Ani bifu takkaa kiss godhee hin beeku. Aayilaandi kiyya ka bishaanii malee ture zabana kana. Qofaa miti. What is people? Thank you so much. Mirinda, miira keessa Rabbi si haa galchu inshallah. Leenca si harka haa baasu Rabbiin barakaa warra wal fadhuuti. Bustu, thank you. Haati Bilaal kostarri jechaa jirti. Akkami maakii gurbaan? Khalid Jemi. Haadha Khaalidi? Maasha Allah. Amma ibsaan Abu Khaalid. Abu Khaalidoo. Awwa yaamanii gaa wayi namni yaamuu namni. Wayi achumaan si haa ga'u malee. Haadha Khaalid. Guys, ililii Khalid. 3. Khaalid kun kanuma seenaa Islaamaa keessa jiru kanaa mire sahaabaa. Kan beektate kan biraa. Hedduu jira, ganda keenyaa hedduu jira iyyee. Eegaa sanumarra sanumarraa baafatu sanumarraa dhufanii sanumarraa baafatan. Ee dhugaa sanumarra dhufan dhufaatiin sanumarra. Eegaa maqaan sanumarraa. Hundeen achirra. Sadiin baay'isa guys. Bar rakkoon bara rakkoon gosa takka takka baran. What is people? Oh my goodness. Hin jeen waan hin joojin. What is Oh people my na jala goodness. jeen waan. Oh my goodness. Amazing day. Amazing Thank day. you, Mirinda ko. Sumanaa wajjaa bara miskiintittiiti. Rio. Xiqqaatus guddattus. Welcome, welcome, welcome jennee jirra. What is people? Sadiin baay'isa. Ah! Wajjin bannaa kootu harcabtee na hayaatu. Queen. Ni qabdi arra guyyaan aladaami diyaaspoora miqanyaa takka takka jira. Queen. Ta argaa dhiiraan fedhe. Riyootu mana kana dhufe har'a. Dhalaan na jala jirtu onneen qabdu. Hin aartanii miira keessan galtanii isinitti hin dhagahamu. What is people? Hanga takka takka barnee. Ni aarawu. Aboo namni waan qabrii keessa jirtutti fakkaataa jiraatiti. Ofirraa baasii waan gurraacha kana. Kalarraan na laaluu feetaa? Bari TV bara dargiin nu fakkaataa jirta sin jechaa jiran koomantii jalatti. Eenyu khadaabbaa qabu sammoo? Wallahi namni sun baalageedha. Yoo TV sannaan jee hedduu baalageedha. Anumaa siin jee. TV duraanii Anaa siin jee. Ana yiigaa duuba. Ati haadha Khaalid si tuquun hin taatu. Bayi wallaahi. Gurbaan firiidaman akka wanni ijoo feenu miti. Namni sun suma sisee distii sirra kaa'ee marqaa sitti hin marqin. Malaaxaa miti yeran. Hamzaan itti fakkaadhe. Araba baddarak maqaa namaa hin yaamini ati rakkoon tee tanaa bar. Siigaa rakkoon tantee sii rakkoon tantee Maqaa namaa maaliif biyya haasofnu maqaa namaa hin yaamin. Bakka Sumsuma maan hin jettareen? Sumsuma maan hin jetta? Isaan sumsuma fakkaata. Nama rifeensa qabu, nama bareedaa kana isaan nama biraatti ijoolleen na fide. Oo, mucaa kana fayyaan goofa. Wiinii tana balleessaa, guys. Inuma barbaaddeemi wiinii tana balleessaa. What is people? Miira keessa galaa, please. Kanuma ishee kana dabbara akka hin balleessine ilaaltanii wiinii. Fooloo argichi. Ay, warra horuu dhufe fakkaatan hin jettu. Ara, maal jechuu barbaaddeeti? Akkam? Wiinii tana TikTok hin balleessine tokko. Dasna jee giiftiin isaa maqaa irratti. Fayaa adabame. Maal adabama? Ay, ammas immoo amma namooteetti na adabama. Takka takka. Yoom? Hai. Laman si moodde bara amma. Aboo, keessaa siin utaallee ammaan. Hin dooyyee. Bar suni wiiniin akkana jalaa hin banne takkas hin moodde. Miyyoon maal ta'a? Dhuga gurbaan amma dhufu jiru akka malee si godhaa jira. Baatii meeqa? Dhagee, takkas hin Khalid moodde. kana godhu jira. Haadha Khalid. Ah. Yaa haadha Khalid oh. Maal ta'e Eh gurbaan? Banne. Gurbaan iyyaa jira. Aboo, gurbaan maal ta'e? Rabbis du'a dhalti. Guys, wal Sila gargaara. gurbaan maal ta'e? Sadiin baay'isa. Thank you so much, Rio. Thank you. Wal gargaara, family. Eh. Yaa haadha Khalid oh. Yaa bareedduu teen. Guys, dhufaa jiran. Honeyko. What is honeyko? Honey is coming. Honey is coming. I'm not afraid. What is people? Above it. Dhufaa jiran. Hi. Honeyko. Everybody follow right now. Haadha Khalidii waliin jirra. Elilli 7, family, ishii hundi keessanuu. Nama Abaaboo 7. 7, nama tokko osoo hin ta'in namni 7, elilli 7. Abaaboo 7 namni adda addaa edugaa shibban. What is my family? Family tiyya miira keessa galaa jirti. Wallahi. What is second? Hayyuu, hayyuu. Sadii baay'isa. Asirratti gaa hamma wiiniin tun baduu qabdu. Thank you, Mirindaa ko. Rio, thank you Wal so much. gargaaraa, family. Thank you so much, Rio. Namni carqii tana na darbisiisu mee? Guys, Rio Seenaa dalagu. follow godhaa ishii hundi keessanuu. One person. አንድ ሰው። Which one? Kan inni ol ka'ee dhukka'u. Uff. Sadiin baay'isa, guys. Seenaa tana jijjiira. Zamaanoon eessa jira? Kun zamaanoo bar sitti mul'ataa hin jiru. Haadha Khaalidoo nu arrabsinaadha. Isin nama guddaa. Namni isin arrabse hin jiru, waan namni jeen isin dubbise. Agartaniitiin Silaa dukkana keessa intii majammaraa duraatu Dukkana sadiin keessa baay'isa. jira. What is my people? Maakush, yes. Maakii gaafa sirba wanni ijoosan ni jirtaati. Halkan dukkana keessatti kophaa. Lakkisee nama khayri khayrii dubbate. Waan guddaa irra darbaa, guys. Way gilaabii. Way namni wiinii tana balleessu hin jiru. Eenyuma dhiirti, eenyuma dhiirti. Huu. Huu. Gilaabillee balleessa wallaahi. Way urjii koo. Haadha garaa wanni ati kadhatus nyaatuma nyaata bomboliinoo qixxaa giftiin ishiitis innaa garaa nyaata feetu. Hundi keessanuu tap tap godha. Wayyo. Family, glove kaa amma. Glove kaa amma sa'a tana ka glove keessan ka irratti darbitanii damage gootan. Maal Dafa damage? Glove kaa gaa guys. Warra mana keetiif waa damage godhuu beekaa, damage gootan hin jenne. Damage gootan hin jedhee muudina qabatti. Wayi wayi. Wayi maakisha. Damage gootan. Damage gootan. Pala! Jee. Battaa ilaalsaa tana abaaboo irratti kannina block in godhe nama abaaboo kan. Block wallaahi nin godhan. Otto otto akkitti. Itti himi dura, ililliin kan inni ana glove keessatti yoo kan tani lakkaa'u jiru itti himi dura block. Balleessan gaa'o. Gizee laalu nama follow natti ergite turaa natti ergite taa'u jiru. እንዴት ነው block ማድረገው? Warri ደበረኝ። mana keetii nama Shame na kofalchiisa. qabsiiste. Kuma Osoo shan itti himu. irratti 5,000 qaban harkanii onni ol daddarban timing irratti. Na kofalteera. Nama kofalchiisa. Waanuma meexxoo dhammoo ishiin tun. Barsiifadhu, namni akkamitti timing irratti ilillii darba bannaan barsiifadhu. Warri mana kiyyaa amma yoo waan guddaa qabde ililliin darban boodumaaf kaayatan malee. Dhaga'i. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Adabbii tokkoffaa. Laal, warra mana kiyyaan tuqin karaamaa. Adabbii tokkoffaa. Ayyee, haadha Khaalid. Haadha Khaalid oo gurbaa kan kee dheengadda garre ergi. Firraa duuba. Ammaa inni isin akkamitti isin irraa dhorka. Haati Khaalid oo lolaa jirti. Irratti dawwalan haadha Khaalid oo. Maal ta'e gurbaa kee adabame? Haadha Khaalid dhuftee. Si silkii keessa maal barbaadu jirti ishiin? Arra namni qotaa maakiitiif win tanan balleessin namaa miti. Akkamitti isinirraa dhorka? Akkamitti isinirraa dhorka namni giftiin if kabachiisa? If kabachiisa isinis dandeessan. Haadha Khaalid. Dhaggeeffadhu, duudee maasaa osoo haadha Khaalid jiru keetii adabame tokkoffaa. Aanatti miga dura adabbii. Wanti Arraga arra biqaatii teessan. Haay! Ifii kan nu deemtiisa. Ifii kan nu deemti, chaarjira silkii chaarjira kaayatu jira. Maan ofii kan. Silkii abba meeqa qabdi? Abbaa sadiin qaba. Haadha Khaalid gurbaa geemaan taphataa amma gizee dhufe. Kun immoo kaniin waan takka takka itti hordofu. Okay. Oh. Gaafa timing namni waasi speed challenge si banuu deefaa gift dhufee si kana tanaan. Okay. Ayyee. Speed challenging silkii kanaatiin banan bari hin dhaabbattu warri. Anaaf tuqe haadha Khaalid. Yaa haadha Khaalid! Sadiin baay'ise. Sadiin baay'ise mee wandi isa usti wandi tasti. Family, wal gargaara. Numaan dhooyne malee caalaan kilaash ni qaba. Mee guys. Bar gisee sadiin baay'isu ababaan kannanii. Ah, way Oromootii jetana jala jira. Way. Ara sadiin baay'isa, family. Namni win maakii tana balleesse dhugaa wandi ነው። ወንድ ልጅ Sadiin baay'isa. Bakka adii isaan baay'isu kana booda ni baay'isa, ግን amma namni hin jiru. ወንድ ነው።